Why are you sleeping? Get up and pray that you do not fall into temptation. Guya kana ture adun saati sadif ifashe laachu kandide laftis dukkan challeman kan guutame guya kana ture addunya folan arara barabara gocha sena qabeessa kan rawwatef guya kana ture angon setana fi abondu barabara amma barabaratti akkentanite kan caccabe guya kana ture cubbun muame furtun siol fudame injifanno guddan kan galmai guya kana ture sena dalanama kesatti yero lammaffaaf dhalli namaa erga jannataa baafame deebifame gara jannataatti galuu kan dandeessifame guyyaa kana ture lubni goromsaa aarsaa sababii cubbuutiif dhiyaatu dhiyeessuu dhaabee kan boqote guyyaa kana ture golgaan mana qulqullummaas golgaan cubbuus kan dhala namaa fi waaqayyoon gidduu ture kan gargar tarsa'e guyyaa kana ture dhalli namaa fi waaqayyoo isa dhumaatiif kan walitti araarame Who do you say I am? You are God's Messiah. Yeroon isaa yeroo itti mootummaan Giriikii kufee mootummaan Roomaa hamaan sun waggaa 400 biyya lafaa bulchuu jalqabe keessadha. Taatee waggoota 2000 dura guyyaa jimaataa irra ta'e kana ilaalchise duraan dursee waaqayyo dhalootaaf abdii kennaa akka ture agarra. Waaqayyo karaa Musee karaa Isaayyaasii fi raajota birootiin fayyisaan biyya lafaa akka dhalatu dubbateera. Waggoota 5500 waaqayyoof dhalli namaa ergaa dadda ba'ee kaasee wanti dhala namaa fi waaqayyoon walitti araarsu yookaan fiduu ijaa hin turreef waaqayyoofuma isaatii gaafa addaamifee waan gongoran sana yeroo adaba murteesse sana yesus dhalate akka walitti nu araarsu yeroo mamaa boqonnaa sadirratti dubbateera. Are you the king of the Jews? I understand that many have already hailed him as aarsaa dhuftee busaan ulaate foon uffatee inni garafame muddama keenya baate. Angafni nagaa inni fannoot ba'e angafni nagaa inni fannoot ba'e du'ee yooma achi nafe du'aa ka'e. Nagaa fi araarri Kiristoos bakka jirtanitti hunduma keessaniif haa baay'atu. Akkam jirtu daawwattoota Kiristiyaan Miidiyaa. Odeessa wayitaawaa yeroo kanaaf siiniif qindeeffannee isin biraan ga'uuf qabannee dhiyaanneerra hamma xumura qophii keenyaatti nu wajjin turaan affeerraa keenya. Yeroo jalqabaaf gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan sabskiraayib gochuudhaan mallattoo beelii sana fulduratti siinii ba'u saala tokko gadi tuquun ol kan jettuurra kaawwachuudhaan akkasumas laayik gochuudhaan yaada keessan ammoo saanduqa yaadaa keessatti nuuf barreessuu hin dagatina. Sheer gochuudhaanis guddina chaanaalii keenyaa keessatti ga'ee keessan baasiniin jechaa. Karaa fuula weebsaayitii keenyaa odeeffannoowwan kiristiyaanaa dabalataa barreeffamaa afaan beektan afaan oromootiin akka isin naqabuuf koomeentii jalqabaarra liinkii isinii keenya jiru sana gadi tuquun achiinis maatii taasisan jenna kallattiidhaan gara qophii keenyaatti wal wajjin haa dabarru. Guyyaa kana ture aduun saatii sadiif ifashee laachuu kandide laftis dukkan challeman kan guutame guyyaa kana ture addunyaa foolaan arara barabara gocha sena qabeessa kan raawwateef guyyaa kana ture angoon seexanaa fi abondu barabara amma barabaraatti akka hin taane ta'e kan caccabe guyyaa kana ture cubbuun muame furtuun siol fudame injifannoo guddaan kan galmaaye guyyaa kana ture seenaa dhala namaa keessatti yeroo lammaffaaf dhalli namaa erga jannataa baafame deebifame gara jannataatti galuu kan dandeessifame guyyaa kana ture lubni goromsaa aarsaa sababii cubbuutiif dhiyaatu dhiyeessuu dhaabee kan boqote.
guya kana ture golgan mana qulqullum mas golgan cubbus kan dalana mafi waqayun giddu ture kan gargar tarsei guya kana ture dallina mafi waqayyo isadumatif kan walitti ararame yeronisa yeroiti motumman greki kufe motumman roma hamansun waggadi bafrif biyalafa bulchu jalqabe kesada Tate waggoota kuma lamaan dura guyyaa jimaataa irra ta'e kana ilaalchise duraan dursee waaqayyo dhalootaaf abdii kennaa akka ture agarra. Waaqayyo karaa Musee karaa Isaayyaasii fi raajota birootiin fayyisaan biyya lafaa akka dhalatu dubbateera. Waggoota 1500 waaqayyoof dhalli namaa ergaa dadda ba'ee kaasee wanti dhala namaa fi waaqayyoon walitti araarsu yookaan fiduu ijaa hin turreef waaqayyoofuma isaatii gaafa addaamifi waan gongoran sana yeroo adaba murteesse sana yesus dhalatee akka walitti nu araarsu seera uumamaa boqonnaa sadirratti dubbateera. Marree waaqayyo akkuma dubbatee fayyisaan nuuf dhalate erga ga'eessa waggaa 33 ga'eessa gatii cubbuu keenyaaf aarsaa jiidhaa dhiyaatu nuuf ta'ee fannoo irratti ofiisaa nuuf du'e. Ayyaana faasikaa fi du'ee du'aa ka'uu gooftaa keenya yesus kiristoos maaltu walitti fide? Gaazexeessituu Ayyaantuu Baacaa haala kanatti aanuun gabaabaatti ibsiti. Faasikaan ayyaana Yihudoonni yeroo itti waaqayyo gabrummaa Gibxii jalaa isaan baase jechuunis dhaloota kiristoosiin dura bara 1513 yaadachuuf kabajan yoo ta'u, waaqayyo Israa'eloonni ayyaana iddoo guddaan kennamuu fi kana waggaa waggaadhaan akka Yihudootaatti ji'a Abiib jedhamuu fi yeroo booda Niisaan kan jedhame guyyaa 14ffaatti akka kabajamu ajajee ture. Jechi faasikaa jedhu yeroo itti dhayichi ilmaan angafaa warra Gibxii ajjeesetti eegumsa waaqayyo Israa'elootaaf godhe agarsiisa. Waaqayyo dhayicha cimaa kanaa fiduu isaan dura Israa'eloonni hoolaa yookiin re'ee qalanii dhiiga saabuusaa mataa balbala manneen isaaniirratti akka diban isaanitti himee ture. Waaqayyo mallattoo kana argee mana isaaniirra darba. Akkasumas ilmaan angafa isaanii dhayicha kanarraa oolchas jedhama. Waaqayyo Israa'eloonni faasikaa isa jalqabaa akkamitti akka kabajan ilaalchise qajeelfama isaaniif kennee tures ni jedhama. Isaanis aarsaa, nyaata, ayyaana, barumsa, imalaa fi barsiifatawwan kan biroodhas. Aarsaa yeroo jennu maatiiwwan hundi ji'a Abiib yookiin Niisaan gaafa guyyaa 14ffaa fi 14ffaatti hoolaa yookiin re'ee waggaa tokko erga filatanii booda ni qalu. Faasikaa isa jalqabaa irratti Yihudoonni dhiiga isaa keessaa muraasa isaa michichila balbalaa fi buusaa mataa balbalaa manneen isaanii irratti ni dibu. Akkasumas beellada qalan sana guutummaatti waadanii nyaatu. Barsiifatawwan kan biroon immoo waaqayyo Israa'eloonni Niisaan 14 erga aduun lixxee booda hoolaa akka qalanii fi galgaluma sana akka nyaatan isaan ajajee ture. Israa'eloonni guyyaa isaanii kan lakkaa'an erga aduun lixxee jalqabee hamma guyyaatti aanu aduun lixxuutti ture. Kanaafuu Israa'eloonni hoolaa kan qalanii fi nyaata faasikaa kan nyaatan Niisaan 14 yommuu jalqabutti jechuudha. Yesus dhaloota kiristoosiin booda Niisaan 14 bara 33 faasikaa erga kabajee booda ayyaana haaraa irbaata gooftaa jedhamu hundeesse. Ayyaanni kun guyyaa aarsaan kiristoos inni hoolaa faasikaa ta'etti yaadatamu waan ta'eef ayyaana faasikaa bakka bu'a. Haalli namaa waggoota 1500tiif bilisummaa fi nagaa dhabdee hacuuccaa diina keenyaa kan ta'e harka seexanaa jalatti akka jiraattus itti murtaa'ee ture. Baroota kana keessatti namoonni gaariinis ta'e hamaa hojjetan hundumtuu carraa fayyinaa dhabanii si'oolitti ni guuramu ture. Raajonnii fi barsiisonni hedduun yookaanis lubbuu namaa fayyisuu hin dandeenye ture. Sababiin du'a lubbuu kanaa immoo dhalli namaa diina keenya kan ta'e seexanaan dogongoree waan jannata keessaa ari'atameefidhas. Waaqayyoof ajajamu isaaniif mallattoo kan taate firii balas yookiin appil akka hin nyaanne itti himameetu ture. Garuu sagalee goyyoomsaa seexanaa dhagahanii ajaja waaqayyoo cabsanii abaarsi isaan irratti gahe. Garuu waaqayyo uumee kan nama gatu waan hin taaneef addaamiif abdii fayyinaa kenneef waadaa galeef. Haaluma kanaan waaqayyo ilma isaa dhala namaa wanjoo garbummaa seexanaa jalaa baasuuf jecha gara lafaatti erge. Dubroo Maariyaam irraas dhalate. Yommuu dhalatuttis dinqiin waaqummaa isaa ibsaan raawwatamaniiru. Akkuma raajiin adda addaa waa'ee dhalachuu kiristoos dubbatanitti kiristoos ni dhalate. Hanga umriinsaa waggaa 30 ga'uttis haadhasaa dubroo Maariyaam waliin jiraate. Cubbuu malees akkuma namaatti suuta suuta guddate. Kiristoos kaayyoo gara lafaatti dhufeef dhala namaa fayyisuu eegaluuf jecha harka Yohaannisiin cuubame. Yommuu cuubame sanattis raajiiwwan raawwatamaniiru. Foddaan samiis banamee iccitiin samii ifa ba'e. Sana boodas erga guyyaa 40 fi halkan 40 soomee booda seexanaan qoramee injifatees of biraa ari'eera. Kiristoos waggoota 3 ji'a 6 biyya Israa'el keessa naanna'ee erga barsiisee booda
kayo gara lafatti ufef kessa toko kante dalana ma barsise fakkenya te ofitti debisu frawate አሳልፈ የምትሰጠኝ እጅ አሁን በማድ ከኔ ጋር የሰው ልጅ እንደተወሰነው አልፎ ይሰጣል ካዩን ኒ ለማፋኒሞ ዱአከኛ ኑፍ ዱኤ ዱአበራበራራኑ በራሩፍ ጀቻ ጉያጅማታት ፈኑረት ፈኒፈሜ ዱኤ አኩማ ድርሴ ዱበተቲ ጉያሰደፋቲ ሞዱ አሞየከኤ ነሞኒ ተኮቶኮ ነመዲባ ዱቲ ክርስቶስ የሙጀዳን ንደጋሙ ዱጉመቲ ዱቲ ጎፍታከኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ነመዲባ ሰበብን ኢሳስ ዋቃቴ ኦቶጅሩ አርከነማቲ ዱኡንሳ ነማጃይባ ገሩ ክርስቶስ ከንዱኤ አንጎሳቲ ኒዳ kunis hoji fayyina dalla na makesa isatokko antefi are you the king of the jews I understand that many have already hailed him as yudan cifrota hangafota lubota fi gargartota yokin garbota farisota walin gubofi ifsakka sumas ebofi gacha naqabate garasani tidufe iyesusis wanisatti dufajru hunduma beke etibahe enyum barbadu jeden isanis iyesus isa nazareti tinjedan iyesusis ana dajeden ega yemmu anadattin jede garadu batti debi ani lafarratti kukufani jecha kitaba qulqullu kanarra kanubannu goftafi faisan kenya iyesus kristos kandue humna dabe yokin waqumman isa hafemiti garu dalana madu arra fayisuf duadu ammuun barbaachisa wante heyaun kamutan makakkel lemin tfelgallachu beziyel lem tenestwal kristos kandue fedasatini nama fayisuf dina kararra maksuf akkate durse dubatera lubuko ani fe dakoti nanjirachi sani male enyu yunarran fudatu ishejirachi suf angonan qaba ajaja kanammo abba kurran fuddes jedera wankun kanu bachisu waqayyo ilmasa garana motatti kan erge allinama akkadu ajala bawfida kristos eyema abbasa kan waqayyo abbara wachuf angodan dufedu akkadus duamo e akkakaus durse wanbekuf bartota satti maturera ራጅጭ ኢሳያስ ድርሴ አኩመ ዱበተቲ ክርስቶስ አለማ ፈይሱፍ ጋርቡማ ሰይጣና ጀላባሶፍ ጀቻ ፎነማ ውፈቴ ግድራ ሄዱቲን አከሚን አከነማ ፈይሱ ዱበቴ ቱሬ ፈይነ ደለነማ ፈጀቻ ማሌ አኩመ ኬኛ ነመደደባ ዋንተ ኤፊስሚቲ ጎፍታፊ ፈይሳን ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ድርሴ በርቶ ተሳቲፍ አኩመ ዱበተቲ አዋለሜ ጉያ ሰደፋትን ከይ ጣሊናማ ሀርከ ጩበ ሞታት ደበርፈሜ አከከነሙ ፊፈኒፈሙ ውያሰደፋትስ ከኡንሳ ድርቀመደ ጀዴ ገሊላቲ አከስንትመ ያደጣ ጀዴ ሉቃስ በሬሴራ ዱአካው ክርስቶስ ቀርሺዳን ዶክሱፍ ከያላን ንጅሩቱሬ በርቶታ ዮኪን ዱካ ቦኦተሳ ኬሳስ ከኡሳ ከንሸከን ንጅሩቱሬ እንሚገሩ የሮ አድ አዳቲ እትሙላቹዳን ዱአካኡሳ ዱጎምሴራ ኤርገሞኒ ዋቀዮስ ዱበርቶታ ቁልቁሎታ በከአዋለሳቲ በርባቻ ሳዴመንቲ ሙላተኒ ዱርሴ አኩመ ዱበቴ ዱአሞ ኤከኤረጀዳኒ ዱጋባአኒሩ ጉያከና ያዳቹፊስ ቢዮኒ ገራገራ አያነ ፋሲካከና ሐለ አድ አዳን ወጋ ወጋዳን ከበጁ ቢየከኛ ደበለቴ ጀቹዳ ዱጋ ፍጪቲ ጉዳን ትቆጲ ከነራ በርቹ ቀብኑ ኢየሱስ ክርስቶስ ዋቀቴው ትጅሩ ጋረብየ ለፋ ከና ማሎጂ አከዱፈ ኤርገሲስ አርሳዲጋ ከንፈሉን ኤርገመ ኢሳ ኢሰቴ ሆሉ ተበደኒ ቱራኑን ገረሞቱማ ሳጥኑ ዴብሱሳ ወሪ ሰቲ አመነ ጅሩስ ቁልቁሎ ተጭቡ ዳሎታን ዱፈ ኦፍራ ሂንቀብኒ ተውከኛዳ ገመ ብራናሞ ነምኒ ሰቲህና መኒ ማርቱ ጅሬኝ በረበራ አከን ቀብኔፊ አደበጀላ አከ ጅሩቤ ኩዳ እጋ ሐረኑቲ ለሚፊ ጅራቱ ተዋቀራቲ ሰገለን ዋቀዮ አከነ ጅራ ኢጆሌኮ ኢሲን ካን ዋቀዮቲ ራጆ ተሶብዱ ሰነስ ሞተኒቱ ሐፉረ ኢሰብያ ለፋከ ሰጅሩ ሰና ኢራ ኢሳ ኢሲን ከሰጅሩ ቱጫላው ኢሳን ከምብያ ለፋቲ ከናፍ ኢሰብያ ለፋ እንዱበቱ ቢይ ለፋስ ኢሳን ነገፈታ ኑይ ከን ዋቀዮቲ ነምኒ ዋቀዮን ቤኩስ ኑደገፈታ እኒ ከን ዋቀዮ እንታይኒ ሞ ኑይ ንደገፈቱ ከናን ሐፉረ ዱጋፊ ሐፉረ ሶባቲ ገርገር ባፍኒ ኢኑበና ኮፋ ዮሐንስ ቦቆናፉር ለኮፍ ሳፍሪ ሐመጃት ኤጋማ ገመዳ አያና ኑፍዱኡፊ ዱአከው ኢየሱስ ያደቻ ከበጃ ከኑቲ ኤገኑፊ ኡበቹ ቀምኑ ዴቤድፉ ጎፍታ ከኝ ኢየሱስ ክርስቶስራ ዱጉማን ጆሌዋ ቀዩ ካንታተን መርቱ ኢብሳ ከሰን ቦቤ ፈዳ ቢያ ደረባፊ ዲፕፍቱ ክርስቲያኖ ተማራ ታተ ከነራ የሮዲዮቲ ኢንጎዳና ቢያ ዋዳኑፍ ገለሜ ከንኬኛ ሰነቲስ መሲ ከኛ ዱጋ ወጅን ኢንጋላ አጭስ በረበራን ኢንጅራና ኢየሱስ እትደበለ
ويوتو مسانتي ركينا كانا بودي مو بيفتون اندوكانوفتي جينس إفاشي لاتو ورجوني واقع راينا تشاو هم نوني بانتي واقع كيساسين رافمو يوموس المينا ما هم نقود دادان الفنانيس دومي سوتانو تورو فوينارغو إني مو إرغموتا واقع رايرغي ور واقع يوفوامن كيتا عرفن اندارا لفاتي اندارا بانتي واقع تيس والتين كابا جيري Wangela Marcos Bokonna Kura Sadi Lakov Sadik Demi Afri Hanga Dik Demi Torba. Ega Harra Nuf Due Dua Kau Yesus Yero Isin Yade Chifnu. Namoni Makasa Tina Manne Isati Amanun Jirenya Barabara Akkar Gattanif. Warri Amanattani Jirtana Mo Isasima Chuf Ibsa Kesan Bobe Fatah Akkako Poftanifida. Kanu Mafis Farfaton Nia Kasjerani Farfatan. Dua Keram Yesus Dua Keram Keram Yesus dua keram, dua keram Yesus dua keram, dua keram Yesus dua keram. Ulfin ni kar zati, Angafni naga ni fannot bay Due yo machina fe dua kae Angafni naga ni fannot bae Angafni naga ni fannot bae Due yo machina fe dua kae Midian Kenya Christian Midian yana yadanno due dua kau gofta Kenya Yesus Kristosin bagay sininge cha yadanichi yadanno gari kan fulduratti yadacha way Kristos duga batanife deberu fati satifis damaqtani tin of copestan isinifatu jeda ajana gari gafni naga nifannot baye angafni naga nifannot baye du eyo machina fe du Gati chobu Kenya undu mafite Komo orma ture nenu filete Lamile wakarrab nuda balete Ola rarati Yesus, ola rara Isa fannu bate Difamati Jesus, ola difama, kara sa tuntire, tuna argana. Ola difamati Jesus, ola difama, kara sa tuntire, tuna argana. Da ba chuna matu chuburi gofi ba sunu fatu luti wakane lubu sahire abadi sara ofif nufure ba agurguda ba chuna matu chuburi gofi ba sunu fatu Muti wakane lubu sahire Du abadi sara ofif nufure Angafni naga ini fannot bae Angafni naga ini fannot bae Du eyo
kame indandenye ufun fayina kenya gar mangenye agafni na dai ni fandos bae agafni na dai ni fandos bae du eyo mantina fe du akale madu igesu nutagar sise tu favor sasa nura chala se agafni na dai ni fandos bae agafni na dai ni fandos bae du eyo mantina fe du akale waggoota dheeraadhaaf kiristiyaanonni miidiyaaleettiin sagalee isaanii ibsatan dhabuun rakkataa turaniiru. Bari'uun waan hin oolleef maarree kunoo kiristiyaan miidiyaa sagalee nuuf ta'aa jira. Kanaaf miidiyaa haqaa odeeffannoo dhugaadhaaf wayitaawa yuutuubii kiristaan miidiyaa sabiskiraayib laayik sheer godha. Warra sagalee dhabaniif sagalee ni taana. Yesuus fayyisaadha. Egaan daawwattootaa kiristiyaan miidiyaa qophiin yeroo kanaaf isiniif qindeeffannee kanneen hangamaatti daawwattanidha. Yeroo jalqabaaf yookaan qophii keenya walakkaatti gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan sabiskiraayib gochuudhaan mallattoo beelii sana fuulduratti isiniif bahu ala tokko gadi tuquun ol kan jedhurra kaawwachuu akkasumas laayik sheer gochuun saanduqa yaadaa keessatti immoo yaada keessan nu kaa'u hin dagatina. Dabalataan karaa fuula weebsaayitii keenyaa www.christiannewsethiopia.com odeeffannoowwan kiristiyaanummaa afaan beektan afaan Oromootiin argachuu hin dagatina isiniin jenna. Liinkii isaa koomentii jalqabaarra isinii keenya. Sa'aatii muraasaa booddee odeeffannoo haaraaf gara biraatiin amma deebinee ol arginutti turtiin turtii gaarii isiniif haa ta'u nagaan tura.